Allaa yattafuuna je'een, waan isaan dhossan kanaaf jedhe jechuudha. Baarakallahu fiikum. Tole. Walladiina kafaruu humul makiiduuna, warri keeydiin itti yaadamu isaanuma Rabbii kafaranitti. Oromoon maal jetti yoo mammaaktu? Cubbuu eessa dhatta jennaan lafa na ergan dhaqa jette jedhani. Yoo dhabde hoo jennaan abbaa na erget deema jette jedhan. Kanaaf namni. Rabbii qalbii isaanii. Yaa Allah. Guuteef sabriidhaanii. Yaa Allah. Dhiisiif zambii isaanii. Yaa Allah. Nurraa cabsii aduwwoota diinii, murtiin keetu caalaa. Am lahum ilaahun ghayrullah. Allaha malee rabbii biroo qabanii? Ka Allah ሌላ አምላክ አላችሁ ወይ? Subhaanallah, Rabbi qulqullaa'e waan kanarraa. Ammaa yushrikuuna, waan isaan waamatan, Iyyasuus goofta ka jedhan, kakuun ammoo haadhatti amanu haatillee waaqa jedhu, kakuun dhakatti amanu dhakaallee waaqa jedhu, kakuun guyyatti amanu, wama ummanni mushrikaa itti qindeessurraa Rabbi qulqullaa'e. Subhaanallahi ammaa yushrikuun. Ee na'am. Wa in yaraw kisfan min as-samaa'i, yoo arganiitin jedhan samayii kanarraa mudhataa wayii, azaaba Rabbii mudhataa ka isaanitti gadi bu'u. Wa in yaroon, yoo argan, ee qixaatii jechuudha. Kisfaan tun cittuu, min as-samaa'i, samayii irraa citee isaanitti gadi bu'u. Ee na'am, min as-samaa'i saaqixan, bu'aa ka ta'e isaanitti azaabni Rabbii. Yaquuluuna sahaabun, ni jedhanii sahaabun, duumessa markuum wal kokkoraa ta'etu nuu roobuu hedaa jedhan. Bar lola Rabbiititu gubbaa ga'itti bu'aara. Yoma kanallee Rabbi guddaa jechuu amanuu diduudhaafi kana bara ta'an jechuudha. Subhaanallah. Bar namni dhugamaan jallatee gaafa jedhe asin deebu bar akka fooyyetti. Qalbiin ilma namaa tun gonna dhakaa caalaa jabaatti wallahi. Subhaanallah, Rabbi nu haa baasu jechuudha. Yaa Rabbi nu baasi. Yaa Rabbi warra qalbii gogaa nu godhini, Rabbii kiyya. Amiin jedhu mucayyoo. Hundi keessanuu amiin jedha. Warra qalbiin gogaa Rabbi nun godhin. Yaa Rabbi warra qalbii gogaa yaa Rabbi nun godhin. Balaa Rabbi biraa isaanii bu'aaru akkanatti arganii, laa kun balaa miti, duumessatu nuu dhufaara jedhanii jaan. Duumessi wal koraa ta'e, markuum jechuun wal kokkoraa ka ta'e jechuudha. Baarakallahu fiikum. Haaya. Fadharhum hattaa yulaaquu ay fatrukuhum, itti dhiisi yaa Muhammad, yaa ergamaa kiyya, beellama qabiif. Hattaa yulaaquu wa yushaahaduu yawmahum, maf'uulun bihi laa zarfa, alladhii fiihi yus'aquun ay yamuutuun wa yuhlakuun, wa huwa ala albinaa'i lilmaf'uuli min. Akka je'een, fazarhum ay utrukhum, isaan dhiisi yaa ergamaa kiyya Muhammad, hattaa yulaaquu, hamma wal gayanitti, yawmahum, guyyaa isaanii saniin, alladhii fiihi yus'aquun ay fiihi yuhlakuun, guyyaa keessatti halaakaman saniin hamma wal gayaniif ittuma dhiisi. Rabbii takkaa takkaan balleessaa nu balleessinu wali guuree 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 Rabbiin nu qabuun hin hafu. Hamma guyyaa saniitiif ittuma dhiisi haa jiraatanii jedha. Naam. Yawma laa yugnii, guyyaan sun guyyaa kam jennaan, guyyaa isaan hin duroomsine, anhum, isaan hin duroomsine, keyduhum, malli isaanii azaaba Rabbii irraa isaan deebisee hin dandeennee jedhe. Shay'an, waa takkallee, walaa hum yunsaruun, hin tumsamanille'ee jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Hin tumsamanille jechuudha. Baabaa, xiqqoo sagaleen keessan hin fagaata. Alladhiina zalamuu wa inna lilladhiina zalamuu. طيب، وإن للذين ظلموا. Warri zaalimaa jedhe Allahaan. Wasbir, obsi yaa ergamaa kiyya Muhammad. Lihukmi rabbika, murtee Rabbii kan keetii irratti obsi. Fa innaka, atiin kun, bi'aayuninaa ey bimanzarinaa, ilaalcha ija keennaa keessa jirtaa, nutu si tissaa jedhe. Ammallee namni rasuula Rabbiititti hidhate Rabbitu isa tissa wallaahi. Abbaan fedhe osoo wal ga'ee isa miidhee hin danda'u. Rasuula Rabbiititti hidhadhu. Fattabi'i sunnata rasuul sallallahu alayhi wa sallam. Namni Rabbi si haa jaalatuu feete jedhe Rabbiin. Qul in kuntum tuhibbuuna Allah, jedhi yaa ergamaa kiyya ummata kanaan, yoo ka Rabbiin jaalattan taate, fattabi'uuni, na hordofaa jedhiin jedhe. Yuhbibkumullah, Rabbi isin jaalata. Namni Allahaan na haa jaalatu jette ka garas jirtullee, namni 300 fi as jirtullee, rasuuluma Rabbii hordofi, rasuuluma faana deemi. Yoo Rabbi si haa jaalatuu feete, Rabbi si jaalata. Waan rasuulli haraama godhe irraa gori, waan rasuulli halaala jedhe hojjedhu. Wasbir, obsi, lixukmi rabbika, murtee Rabbii keetiitiif obsi. Fa innaka, atiin kun, bi'aayuninaa ey bimanzarinaa, laalcha ija keennaa keessa jirta. Wasabbih, qulqulleessi, bihamdi rabbika, faaruu Rabbii keetii, hiina taquum, hennaa dhaabbattu kaatee. Wa min alleyli, halkan irraa, fasabbihuhu, qulqulleessi Allaha kan kee. Wa idbaara nujuum, yeroo urjiiwwan gara galan san galiinsaaf halkan gara xumuraatitti urjiin galaaf deemti. Sa'aatiin ol ka'ee namni Rabbii ufiititti waa hasaafatu, namni sirnya gugurdaa qabu yoosan ol ka'ee Rabbitti waa hasaafata jechuudha. هذا وصلى اللهم وسلم على نبينا وشفيعنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. تفسير الناس مرة أمنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلوغ المرام. معلش، آيات dhumarraa itti aantu mee deebi'ee dura kana darbeetu. آية آية كم كم؟ الظلمة إنه فأبا جهل في أصابع وأصابه عذابا دون ذلك، أي غير ما لا قوة من القتل. عذاب دنيا كان على عذاب آخرات تساني جرى أرد اللي جهادا نزبمني ورلي عذابا نزبمو هدني جتشورا. دونان كالدنيا كان ملي عذاب آخرات تساني جرى جد، ولكن akkana haa jennu، أكثرهم لا يعلمون، irra baay'inni isaanii hin beekanii jeekan. واصبر لحكم ربك، obsi murtee Rabbii keetiitiif yaa ergamaa kiyya Muhammad. فإنك، atiin kun، بأعيننا أي بمنظرنا، ilaalcha ija keennaa keessa jirta, si tissutti jirraa. Namni tokko sin danda'u, namni tokko si miidhee illee hin danda'u, sirratti ol ta'uu hin danda'u, nutu si tissaa jedheen Rabbiin jechuun. ومن الليل، halkan irraallee، فسبح، qulqulleessi Rabbii kan kee. وإدبار النجوم، yeroo aduun, yeroo urjiiwwan galaaf gara galte san. وسبح بحمد ربك حين تقوم isa awwala. وسبح، qulqulleessi، أي نزه تعالى عما لا يليق به، Rabbii kan kee qulqulleessi waan isaan hin mallirra, nama fakkeessuu, muka fakkeessuu, dhaga fakkeessuu, waa fakkeenna wayii itti godhuu. ليس كمثله شيء. نعم، akkasuma ammallee حين تقوم، yeroo kaatee dhaabattu jechuudha. ومن الليل، halkan irraallee، فسبحه، qulqulleessii. وإدبار النجوم، yeroo urjiiwwan galaaf achi gara galtu san, seensa urjiiwwan irratti qulqulleessi Rabbii kan kee. Jedhamee kanatti ajajame jechuudha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Baarakallahu fiikum. Baasuu barbaadanii falladiina kafaruu humul makiiduuna warri heelaan itti bayamu warruma Rabbitti kafare sani. Habiibi. Jazakumullahu khairan. Ayat 39 irra am tas'aluhum ajran fahum min mughram. Yaa ergamaa kiyya Muhammad am tas'aluhum ajran. Ummannummaan kun wanni Rabbitti amanuu dideef, sitti amanuu dideef, badiitii nabiyyummaa waa isaanii jirtu kanaan situ ujraa wayii isaan irraa fudhatamu. Ka ujraan sun mugrima jechuun deeynii isaanitti ta'ee musqaluuna isaanitti ulfaata. Maalumatu Rabbitti amanuu dhoogge? Akka diiniin irra jiran baaxila ta'een beekan. Akka kan kee haqaan beekan. Wanni qabachuu. Mee amma abbuma feete kaafira abbaa feetee mormi. Rabbi tokko ta'uu ragaan ba'a. Wanni inni qabatee deemaa jiru dhara ta'uun beeka. Jalaa ofii ammoo aakira irra maal jedha? Sigaattiin dhakkaamaa nu jedha. Waan ragaa hin qabne bara. Aayaa. Sheekota Rabbi abshiraa. Buluga seennu. Bilaalo. Irratti deebisanii inshallah. Ayyee. 10 ደቂቃ ብቻ ነው። ቾክ ያለሽ Eenyu? hin ariifatta 10 daqiiqaa qabna። Ani moo? Lama ba'anii ani as turuun barbaada. Hin ariifadhu. Ee. Warra koomentii kanatu na garmaara. Ayyee baaba kamira jirra Bilaalo. Tayammum hin finnee? Baaba irra. Taammuma jirra hadiisa 134. Hadiisa dhibbaaf hadiisa eenyuti? 34. Lakkoofsi walitti nan galu an ta'uti ilaala. Abbaa adii. Dhibbaa fi fuula 92. Fuulillee kiyyaa walitti hin galu. Waalaikum salaam sheekoti. Habiibi. Wallahi du'aayii godhaafi. Hadiisa eenyu jette Bilaaloo? Hadiisa Ibn Abbaas. Hadiisa 134. من السنة ألا يصلي الرجل كجدو. لا عن ابن عباس في قوله صلى الله في قوله عز وجل وإن كنتم مرضى أو على سفر. Naaya. Hin qaraane. Dhageenye garuu hadiisa duraallee noolaa qaraatanii kana. Baay'ee jedhi lamaayee oof lama oof lamaayee. Gaafa tokko jiru. Gaafii booda qoradhaa qaba kitaaba fidadhaati. بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله عز وجل إن كنتم مرضى أو على سفر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كتابni ilaallu yoo Rabbi jedhe Buluugul Maraam. Buluugul Maraam wanni inni haasa'u martuu dharaan waan hadiisa da'iifaan ta'iniin hadiisa da'iifaa ammoo keessumaa baaf. Kitaabu xaharaa irra jirraa baaba tayammumaa التيمم بدل الوضوء kajinnin san awwala irratti dubbanneerra. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عبد الله بن عباس رضي في قوله عز وجل جج ربي أولاني كيست. Wa in kuntum, yoo taatan, mardaa, nama dhibameeru yoo taatan, aw alaa safarin, yookaa yoo karaa irra jiraattanii imaltaa taatan, إذا كانت بالرجل الجراحة، yoo gurbaa irrallee madaan jiraate، في سبيل الله، karaa Rabbii keessatti، والقروح، madaayaan kun، فيجنب، yoo janaabe، فيخاف، yoo sodaatee jedhe، أن يموت yoo إن اغتسل، yoo bisaan dhiqateetin jedhe madaan kun ta'siira itti ka'ee guddisee dhukkubee ka cinqamu yoo taate, ka saniif sodaatamu yoo taate, haa tayammumatuu jedhan, tayammam ima haa tayammumatuu jedhaniin. رواه الدارقطني موقوفا، دارقطني بديس موقوفا، ورفعه البزار، بزار القيسي، وسام بن خزيمة والحاكم. درجة الحديث: الحديث موقوف. قال الحافظ في التلخيص: الصواب وقفه. قلت: والصواب أن له حكم الرفع. نعم، لأن هذا مما لا مجال للرأي ولا الاجتهاد فيه. وقال البزار: لا نعلم أحدا رفعه عن عطاء من الثقات إلا جرير ابن حازم. وقال أحمد وابن معين والعقيلي إن جريرا سمع من عطاء بعد اختلاطه، ولذا لا يصح رفعه jedhaniini. ولكن namichi gaafa dhiqateen dandeenye taammumachuu wanni uumamaa waan jiruuf sanumaan fudhannaa. والله أعلم. آية. وعن علي رضي الله عنه، علي الراودي سني ربي سرها جالت، قال جري: انكسرت إحدى زندي، انكسرت آي tokkoon maceetii yaana cabdee jennaan gaafadhe rasuula Rabbii، رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأمرني، na ajaje rasuulli، أن أمسح على الجبائر، warqaanarra akka quyyisu. Warqaana jechuun amma jeessoodhaan beektanii, dur baadiyyaatti yoo harki kun cabe leemman akkana fuudhanii naannessanii hidhanitti isaan warqaana jedhanii. Naannoo Oromiffaan beekutti naannoo biraatiin maqaa biraa qabaachuun ni mala. Amma ammoo jeessoodhallee guyyisuun himataa jechuudha, akkasiin fide. Himataan mataa achirra wanni guyyisu wayiitu hin jiru. Ayya. رواه ابن ماجه بسند واحد جد. Akkaan dadhabaadhaan odeesse jidda, akkaan dadhabaadhaan الحديث ضعيف jedhaniin. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما. Ayya. جابر بن عبد الله irraa odeessan، في الرجل الذي شج فاغتسل فمات، gurbaa madaa irraa odeeffamee ka du'e jaan. هي الجروح ما كان في الرأس، madaa akkaan gubbaa mataa mataa keessaatti jedhaniin, ka akkaan madaa'e isa dhiqatee jennaan du'e. Aaye, إنما كان، akkummaan ta'e، يكفيه، akkummaan isaa ka ga'u ta'e silaa، أن يتيمم، taamumachuma isaa gaya ture, waan sadarkaa du'aatii isa keessaa kana hojjechiisu turre jedheen. على جرحه، madaa isaa irratti، خرقة، khirqama wayii kaa'aniituma manaadiihuma akka fooxaa wayii jechuudha. ثم يمسح عليها، irruma haqaa، ويغسل سائر جسده، bakka kaawwan hin dhiqata, bakka dhiqachuu danda'u ka mataa gadi. رواه أبو داود بسند فيه ضعف وفيه اختلاف على رواته. درجة الحديث: لأنه شريعة الإسلام إذا ضيق اتسع، dhiphinni yoo dhufe ni bal'ata. Yoo madaan sirra jiraate taammumadhu siin jedhe, yoo bisaan dhabame taammumadhu siin jedhe, wanni cinqaa haganaa kanama ajjeesuun ga'u jiru. Walumaa galatti sahliidha shari'aan Islaamaa, laafa, namatti hin jabaatu. Aaya. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال جee: من السنة ألا من السنة، sunnaa irraa، ألا يصلي الرجل، gurbaan salaatuu dhabuun، بالتيمم، taammumaan، إلا صلاة واحدة، salaata tokko malee. ويتيمم للصلاة الأخرى. Salaata birootiif ammoo deebee taammuma godhataa jedhe. رواه الدارقطني بسند ضعيف جدا. كن اللي أكان دبا حديث درجة الحديث، الحديث ضعيف. قال المؤلف: رواه الدارقطني بسند ضعيف جدا، ضعيف جدا، لأنه من رواية حسن بن عمار تكسر وهو ضعيف جدا، أكان دبا. وفي الباب موقوف عن علي رضي الله عنه. جاني أكسيكم في سنة آية. باب الحيض. باب الحيض، baaba xuriin laguu namatti dhufe akka itti qulqulleeffataniin. Xurii laguu, heydii, afaan warra Itoophiyaa kun kaakuuni afaan kookin fabeettuun waraba baallee jedhaniin, afaan adabaa ka Oromoo jedhuun xurii laguu jedhaniin, duddallee jedhan, naannoo Harargeetitti illee kabajjaa gargaraatiin yaaman. Baaba isarraa qulqullaa'uuti. مقدمة: حاضت المرأة تحيض حيدا ومحيضا، فهي حائض إذا جرها دمها، يودي نسير رابيت جل. والحيض لغة السيلان، من قولهم حادت الواط إذا سال، وشرعا دم طبيعي وجبلة يرخيه الرحم jedheen. Dhiiga طبيعي ta'ee ka rahima dubartoota irraa ba'u, ka ammallee dubartiin takka ga'uu isii ittiin beekan, yoo isa argiteetiin jette ji'a keessatti bulii yoo adda guddate bulii 6 yookaan 7 hagana irraa ba'a. Kanaa ol kan dhufe ammoo rakkoo biraati. Oofigaa. عائشة رضي الله عنها قالت: Aishaa irraa odeessan, Rabbi isarraa haa jaalatu، رضي الله، Rabbi sirraa haa jaalatu، قالت jette، أن فاطمة، Faatimaan فاطمة بنت أبي حبيش. Faaxumaan intalti abbaa Hubeeshiin jette، كانت مستحاضة، ka ustahaadaan narraa bahu ta'ee jette. Ustahaadaaniif heeydiin garagara. Heeydiin xurii laguuti. Ustahaadaan ammoo dhiiga saniin alatti irraa bahu, ka dhibeedhaaf irraa bahu. فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي نجده، إن دم الحيض، إني هيدينا، إني لقونا، دم أسود، dhiiga gurraachaa jedhe، dhiiga gurraacha. يعرف، ni beekama، dhiiga kaaniin garagara. فإذا كان ذلك، yoo ذلك، yoo sun sitti dhufeetiin jedhe، فأمسكي عن الصلاة. فأمسكي من الصلاة، صلاة dhiisi je'een. فإذا كان الآخر Yoo ka lammataa ta'e immoo، فتوضئي وصلي. فتوضئي، wudu'adhu، وصلي، صلاة. رواه أبو داود والنسائي وصححه ابن حبان والحاكم واستنكره ملائكة አሰብሽ። ያ ሰውየው ቢሳሰት፣ ገለቶማ፣ ያ ሰውየው ቢሳሰት አንቺም ልትሳሰች ነው። ግን ሰውየው ሰውና እስልምናው ራሱን የቻለ ነው ባል። ሌላ wanni biraa barumsa ማሂምነት የጨለማ ጉዞ ነው jaa warri keenya, warri ollaa keenyaa kun durii mammaaku. Wallaalli deemsa dukkanaatii jaan. Deemsi dukkanaa namu uguruu ga'ee hin danda'u namni. Deemsa dukkanaatiin uguruu ga'ee hin danda'u. Beekumsaan alatti amantaa kana deemsifannee hin dandeenye. Yeroo dheeraa namoonni sababa wallaalaatiin diinii islaamaa kana keessatti dadhabata. Fakkeenya siigaa qabri rasuulaa eessa jira, kookii eessa jira dhageetteeti. Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام eessatti awwaalamaniidha? Eenyu? Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام የት ነው የተቀበሩት? صلى الله عليه وسلم. ما أعرف، hin beeku. Isa kana ka dubbe. መዲናዳ። ብዙ ኢትዮጵያ ላይ አሁን ሲሰብኩት ምን ብሎ ይሰብኩ ነበር? Maal jedhaa sabbakan? Kaabaan kun awwaala Muhammadiiti jedhanii dubbatan. Wallaalaa bar. Kaabaan ka jiru Makkaadha. Awwaalli isaanii ka jiru Madiinaadha. Madiinaa. Madiinaan Makkaan kiiloomeetira 400f wayi adda fagaata. Kanaaf dubbisii kunoo alhamdulillah Oromiffa dubbisuu dandeettaa, Amaariffa dubbisuu dandeettaa, dubbisii jabaadhu siin jedha. Rabbi si waliin haa jiraatu. Hayyee gara darsii achi deebi'u eeda. Jaaladha umrii naaf dheeradhaa baay'ee. Rabbi si waliin haa jiraatu maama inshallah. Rabbi umrii si haa dheeressu sillee waan ati yaadde Rabbi si haa guutu. Amiin amiin shukran maama. Ciao.